Abbaako mabbaakaan koo facha gororra keesse addoo garaana keesse sirraannaalee gootummaa jaarsa sarbaan liilanaa tokkoon oolu miilanaa yookaan harrii filachuu yookaan harrii baafachuu maal caalaa ko meeram deebtakka sirraannaalee gootummaa jaarsa sarbaan liilanaa tokkoon oolu miilanaa yookaan harrii filachuu yookaan harrii baafachuu sirraadhaalee gootummaa jaarsa sarbaan liilanaa tokkoon oolu miilanaa yookaan harrii filachuu yookaan harrii baafachuu maal jechu caalaa ko yeroo kudhan irra deebi'ee dhageeffadhee jira garuu naa galuu hin dandeenye mee warri isiniif gale koomantii jedhanaaf kaayaa warra kaleessiif darbee dagachuun silaan ta'u gootummaa nu raajjeftaan ormuu kan ragaa ba'u hanga fedhe kaanfamu dhugaan hin awwaalamu dabareen na qaqqabee diinaan kokkee wal qabee hanga fedhe kaanfamu dhugaan hin awwaalamu dabareen na qaqqabee diinaan kokkee wal qabee caalaa ko I can't wait this music aboo eeggachuu dadhabne kan dafii gadhiisi Haasaba goota hedduu wantan siin taane qaba akka eenyu siif ta'u maaliin garaa si ga'u Abbaako mabbaakaan koo facha gororra keesse addoo garaana keesse sirraannaalee gootummaa jaarsa sarbaan liilanaa tokkoon oolu miilanaa yookaan harrii filachuu yookaan harrii baafachuu warra kaleessiif darbee dagachuun silaan ta'u gootummaa nu raajjeftaan ormuu kan ragaa ba'u hanga fedhe kaanfamu dhugaan hin awwaalamu dabareen na qaqqabee diinaan kokkee wal qabee diinaan kokkee wal qabee I can't wait this music haasaba goota hedduu wantan siin taane qaba akka eenyu siif ta'u maaliin garaa si ga'u Yooyyaa hordoftoota koo walitti deebine sirba ajaa'ibaatiin sirba akkamii sirba kana yoo bahe agartanii kuni saampilii xiqqoo haa arganiif yookaan immoo beeksisaaf gadhiisee jechuudha artist Caalaa Bultumee sirba ajaa'ibaa akkuma kun ammoo walaloo xinnoo isin dhageeffachiisetti sirba akkamii sirba yeedaloo miti walaloo isaatu hubachuuf hedduu nama ulfaatu fi sirba haala yeroo fi haala yeroo uummanni Oromoo irratti argamu calaqqisiisuu fi sirba waqtawaa ta'edha kun akkuma xinnoo saampilii isaa isin dhageeffachiisuuf yaadatte jechuudha sirbi kunis yeroo dhiyoo keessatti akka gadhiifamu artistuma isaarraa yookaan immoo Caalaa irraa dhageenya jirra akka feesbuuka mataa isaa irratti maxxansetti dhiheenya yeroo dhiyootti akka gadhiifamuu fi gurra uummataa biraan akka gahu gabaasee ture jechuudha ittinis sirbichis yuutuuba Meelbaa Entertainment yookaan immoo yuutuuba Caalaa Bultum jechuu danda'a Meelbaa Entertainment jechuun Meelbaa jechuun daa'ima isaa yookaan immoo mucaa jalqabaa Caalaa Bultumeeti jechuudha kanaaf sirbichis ka gadhiisamu yuutuuba Meelbaa Entertainment ka jedhu kanarratti jechuudha kanaaf isinis Oromoo koo deemati Meelbaa Entertainment subscribe gochuudhaan hanga sirbichi gadhiifamuuf subscribe isaa guddisuun obsaan eeggadhaa isinin jedha galatooma